Hi guys, viidiyoo biraatiin har'as walitti deebinee jira. Viidiyoo bilbila Samsung keenyarra settingiiwwan hedduu barbaachisan iccitiidhaan dhokfamanii akka jiran ni beekta. I hope akka geessuutan ni abdadha. Har'a settingiiwwan hedduu nu barbaachisan, keessattuu kan gallery aappii keenyaa wajjin wal qabatu qabadhee isiniif dhufee. Viidiyoo kana jalqaba hanga dhumaatti ilaali. Appilikeeshina gallery keenya ni seenna. Appilikeeshina gallery keenya erga seenne, settingii asirratti gara jalaatti sararoota sadeen kana irratti ni cuqaafna. Sararoota sadeen kana irratti erga cuqaafne booda, settings kan jiru irratti ni cuqaaftan. Achiin booda about gallery kan jiru ni argattan. Asirratti versions kan jiru kana irratti taraa yeroo muraasaaf gaxxituutan. Akkuma yeroo gaxxuqaa jiru, asirratti lab gallery labs enable jee jira. Settingiin haariin naaf ida'amee jira. San booda gara gadi duubaatti deebi'uu qofaa jechuudha. Akkuma agartan, asitti gallery labs hajuu naaf banamee jira jechuudha. Kan reefu hin turre jechuudha. Kun settingii haaraa. This only internal test function. Settingii ajaa'ibaatii fi wantoota gallery keessan isinii mimmiidhagsan as keessa jira jechuudha. Yeroo irratti hirqaafnu, akkuma agartan, settingiiwwan ajaa'ibaa kan iccitiin qabamanii jiran ni argannaa jechuudha. Akkuma asitti agartan, kunoo isaan keessaa mee ammaa, okay, haa yaallu seeta. Advanced player kan jiru kana mee haa bannuufi. Kunoo yeroo akkanatti, okay, automatically, okay, kan biraatis ifumaan settingiiwwan as keessa jiran kana, by the way, guutuusaa yoo bantan hedduu takka isin das isin goggodhaa. Settingii ajaa'ibaati, yaalaadhaa isiniin jaa. Isaan keessaa inni tokko mee amma fakkeenyaaf sirba tokko play godha haa jennu. Sirba tokko kana yeroo play goonu, Samsung duraan jalqaba irratti akkanatti hin qabu jechuudha. Bifa kanaani, bifa kanaan hin qabu. Irra achi oofuu hin dandeenyu, bakka feenetti dhaabuu hin dandeenyu jechuudha. Samsung duraan garuu settingii kana irratti erga irratti on godhannee booda, bakka akka barbaannetti play godhuu ni dandeenya jechuudha. Daawwattoota kiyya, I hope akka jaalattan kan viidiyoo jaallattan abdiin qabaa. Viidiyoowwan akkana kanneen biraatiif commentii, kanneen biraatiif YouTube channela Seefteek subscribe gochuu hin dagatinaadhaan isiniin ja'a. Gaafii waa'ee tech tipsii yoo qabaattan, bilbila keessan irratti wantoota garaagaraa hedduu baruu yoo barbaaddan, Seefteek subscribe godhaa maatii nuuf ta'a. Viidiyoowwan nuti hanga ammaatti gadhiifne hedduu dhaqaa irraa fayyadamaa isiniin ja'a. Baay'ee baay'ee viidiyoo biraatiin hanga walitti.